warroonni imootti fayyadamtan settingiiwwan imoo kanneen sadeen yoo sirreeffatin rakkoo keessa jirtu. Tokkoffaa imoon keessan akka ta'uudhaaf deemaa jira yookaan namootaaf hatamuuf deemaa jira. Lammaffaa immoo security'n keessan yookaan privacy'n keessan eegamaa jiru. Kanaanis balaan adda addaa isinirra dhaqqabuu danda'a. Tokkoffaa namoonni baay'een argitan yoo ta'e online irratti karaa adda addaatiin karaa telegiraamaatiin argitanii jirtanii viidiyoo wal waraabuudhaan akkanumallee screenshot gochuudhaan wantoota adda addaa balaa adda addaa namarra geessisuu irratti argamu. Kanaan wal qabatee gaafiin baay'een ni ka'aa jira karaa imootiin jechuudha. Kanaaf immoo imoon furmaata kan fiduu danda'an settingiiwwan sadii qopheessee jira. Settingiiwwan kanneen itti fayyadama isaa yoo beektan namni kamiyyuu screen record isin gochuu hin danda'u. Imoodhaan isin bilbilee wanta isin gochaa jirtan record gochuu hin danda'u. Dabalataan immoo screenshot gochuu hin danda'u. Screenshot godhee yeroo isin viidiyoodhaan wajjin haasoftan jechuudha yookaan immoo audioodhaan wajjin haasoftan screen record isin gochuu hin danda'u. Kana qofa osoo hin taane akkaawuntiin keessan kan imoodhaa namaan xalafamuu yookaan immoo hatamuu hin danda'u. Wantoota kanneen sadeen iyyuu yoo kan sirreeffatan ta'e so kanaafiyyuu balaa adda addaa ofirraa ittisuu ni dandeessan waan ta'eef settingiiwwan imoon qopheesse kanneen sadeen itti fayyadama isaa yoo beektan itti fayyadamtan imoo irratti dirqama settingiiwwan kunniin sirreeffachuu qabdanii akkaataa ittiin sirreeffatan ni ilaalla. Sababni isaas wanta laayyoo fakkaatu garuu balaan inni imoon namarraan gahaa jiru keessattuu sooshaal miidiyaa irratti namoota irra dhaqqabaa jiru baay'ee tokko ulfaachaa deemee jira. Balaa namoota dhuunfaa irra gahu qofa osoo hin taane egaa gara maatiitti illee gara hawaasaatti illee cehee balaa baay'eetu argaa jirtan. Karaa telegiraamaatiin viidiyoowwan adda addaa argaatanii viidiyoowwan adda addaa waraabamanii karaa sooshaal miidiyaa kanaan osoo namni hin beekin osoo itti fayyadama appilikeeshina sanii yookaan immoo itti fayyadama sooshaal miidiyaa kanaa hin beekin viidiyoodhaan waraabamee karaa telegiraamaatiin karaa adda addaatiin karaa weebsaayitii adda addaatiin ilaalaa jira. Kana sooshaal miidiyaadhaan itti fayyadamaa jirtan waan ta'eef ni beektu. Garuu kun kan dhufeef itti fayyadama appilikeeshina hundaa beekuu dhabuu keessanirraa kan ka'edha. Kanaafiyyuu imo irratti illee namni kamiyyuu reekardi akka isin hin goone yookaan screenshot godhee wanta isin haasoftan wanta isin viidiyoodhaan wajjin haasoftan san akka hin geenne akkuma har'a jaalalaan wajjin jirtan boru immoo adda bahuunis ni jira. Kanaafiyyuu har'a irratti jaalalaan wanta wajjin gootan viidiyoodhaan namni reekardi godhee wal kaawwachaa jira. Ergasii immoo yeroo wal lolanitti akka namaan sodaachisuu akkanumallee karaa adda addaa sooshaal miidiyaa adda addaa fidanii bahaa jira. Yeroo keessattuu dubartoota biyyoota arabaa kana keessatti hojjechaa jirtan balaan akkasii namoota baay'ee irra dhaqqabaa jira. So kanaafiyyuu of eeggannoo akka gootaniif viidiyoo kana isiniif qopheesse hanga dhumaatti imo irratti settingiiwwan sirreeffachuu qabdan sadeen qabadhe isin dhufee jira hanga dhumaatti na faana turaadha. Egaa nageenya sin daganne yoo yaa ashama harka fuunee akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube chaanaalii Soofumara. Bakkuma jirtanitti nageenya kan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa isin dhaqqabu har'as akkuma baratame YouTube chaanaaliin keessan barnoota addaa imoodhaan wal qabate keessattuu imo irratti wantoonni barbaachisoo hin taane isin irra dhaqqabu duratti wanta sirreeffachuu qabdan settingiiwwan sirreeffachuu qabdan sadii qabadhe isin dhufee jira hanga dhumaatti na faana turaadha. Egaa YouTube chaanaalii kana irratti barnoota kana fakkaatan baay'ee argattu jechuudha. So barnoota teknooloojiidhaan wal qabate hojiiwwan onlaayinii waa'ee yuutuubii, tiiktookii, appilikeeshinoota adda addaa akkaataa ittiin fayyadamuu dandeessan hojii teknooloojiidhaan wal qabate hundayyuu ni argattu waan ta'eef subscribe gochuudhaan gara maatiiwwan keenyaatti dabalamaadha. Viidiyoo kana immoo like, share gochuudhaan eegaladha. Dayi. Settingiiwwan kanneen sirreeffachuudhaaf dursitanii gara imo keessanitti ni seentanii imo adda addaatu jira. Imo normaalatu jira, imo beetaatu jira. Imoowwan kunniin garaagarummaa qabu taa'umsi isaanii jechuudha. Settingiin isinitti agarsiisa. Gara imo beetaatti seenaa jechuudha. Imo beetaatti fayyadamu waan ta'eef. Egaa asirratti profile picture keessan irratti kilik gochuu dandeessanii yookaan immoo bakka kanatti imo tokko tokko irratti sarara sadiitu argama yookaan mallattoo eda'uutu argama. Isarra kilik gochuu dandeessan. Imo irraa imotti garaagarummaa qaba taa'umsi settingii jechuudha. Kanaafiyyuu profile picture kan koo irratti kilik godhaa jechuudha. Ergasii immoo gara deemtanii security and privacy gara jedhamutti deemtan jechuudha. Ergasii immoo gara sitti deemtanii egaa asirratti wantoota bal'aatu jira. Wantoota bal'aa keessaa garuu murteessoo kan ta'e tokko isiniif qabadhe jira. Sadiidha kan ilaallu jechuudha. Tokkoffaa chat and call privacy dha. Isa kanarratti chat and call privacy jechuun yeroo itti walii barreessitan barreeffamoota adda addaa akkanumallee suuraa adda addaa walii ergitan yeroo akkanumallee walii bilbiltan riikardiidhaan akkanumallee viidiyoo adda addaatiin illee walii bilbiltanidha jechuudha. Bakki kun so chat and call privacy kana keessatti wantoota sirreeffachuu qabdan. Egaa namni wajjin haasoftan san viidiyoodhaan akka isin waraabne yeroo viidiyoodhaan wajjin haasoftan yookaan immoo sagaleedhaan yeroo waliin haasoftan akka sagalee keessan waraabne screenshot akka hin goone wantoota barreeffamata keessanillee akka hin qabanne bakka itti sirreeffachuu dandeessanidha. Chat and call privacy kan jettu kana keessa seentan as keessatti chat privacy kan jedhu kanarratti kilik gochuudhaan yeroo asirratti dhaggeeffatan kun nama barbaadan select gootan. Kana jechuun nama select gootan san namni biraa gara imo keessanitti yookaan seenu ta'e nama san akka security wajjin haasoftan waan ta'eef nama tokko asirratti add yeroo godhatan egaa namni sun yeroo hundayyuu kan wajjin haasoftan privacy irratti yookaan immoo chat privacy irratti jechuudha. Namni kamiyyuu gara imo keessanii yeroo seeni bakka itti isin wajjin haasoftan barreeffama isin walii barreessitan gonkumaa arguu hin danda'u jechuudha.
So isa kanallee haala kanaan nama barbaadan aadi ka jettu kana kilik gochuudhaan aad godhachuudhaan itti fayyadamuu dandeessanii jechuudha. Gara fuulduratti yeroo deemtan immoo inni murteessaa kan ta'e dhageeffate kan koo call ka jedhu kanadha. Call ka jedhu kanarratti kilik yeroo gootan wantoota asirratti argaman argaa jirtan jedhee yaada wantoota sadii. Tokkoffaa yeroo nama wajjin haasoftan viidiyoodhaan egaa akkuma asirratti argatan viidiyoodhaan wajjin haasaa jiranii namoonni kunniin so namni kamiyyuu asirratti screen record gochuu hin danda'u. Application adda addaatti fayyadamee isin waraabuu hin danda'u yeroo viidiyoodhaan wajjin haasoftan jechuudha. Wanta waliin haasoftan, wanta isinitti agarsiiftan, wanta isin gootan, wanta isin wajjin haasoftan egaa gochuu hin danda'u. Kana gochuudhaaf immoo wanta sirreeffachuu qabdantu jira settingii kana. Akkanumallee screenshot godhee yeroo isin viidiyoodhaan wajjin haasoftan screenshotii keessan fudhachuu hin danda'u jechuudha. Kana gochuudhaaf block screenshot for calls ka jedhu kana on godhatan jechuudha. Egaa kana on godhatan taanaan namni kamiyyuu record isin gochuu hin danda'u. Egaa viidiyoodhaan isin waraabuu hin danda'u. Viidiyoodhaan yeroo viidiyoo koolii wajjin haasoftan akkanumallee sagaleedhaan illee akkanumallee screenshot illee gochuu hin danda'u jechuudha. Egaa isa kana on godhachuun murteessaadha inni jalqabaa jechuudha. Ammas gara imo keessaniitiin seentanii profile picture keessa yookaan immoo sarara sadii kanatti argamu yookaan immoo mallattoo eda'uu irratti kilik gootanii ergasii immoo gara settingiitti seentanii bilbila tokko tokko irratti jechuudha. Ammallee security and privacy jedhu kana keessa seentanii ergasii immoo dhageeffata kan koo passcode lock ka jedhu ni argama. Passcode locking kun maaliif fayyada? Passcode lock ka jettu kanarra kilik gochuudhaan kana on godhachuun passcode kana malee namni kamiyyuu gara imo keessanitti seenuu danda'u. Jaalallee keessan ta'uu danda'a. Akkanumallee nama hiriyaa keessanii ta'uu danda'a. Password bilbila keessanii yoo kan beeku ta'e gara imo keessanitti garuu gonkumayyuu seenii wanta isin wajjin haasoftan, wanta isin nama wajjin walii barreessitan iccitii keessan beekuu hin danda'u jechuudha. Passcode kana enable godhatanii enable godhachuudhaaf immoo enable ka jettu kanarra kilik gootanii ergasii immoo digitii 4 uumtan jechuudha. Digitii 4 ni uumtan. Ergasii immoo fakkeenyaaf uumee jira. Ergasii immoo re-enter your passcode isin jedha ammas irra deebitanii isa kana itti galchitanii jechuudha. Egaa success isin jedha dan isin jedha. Egaa ergasii immoo asirratti passcodein keessan on ta'ee jira jechuudha. Kana jechuun dhageeffate kan koo passcodein keessan ammaan booda namni kamiyyuu gara imo keessaniitti yeroo seenu amma fakkeenyaaf imo keessaa baanee jirra. So passcodein keessan ammaan booda hanga namni kamiyyuu jijjiiramutti passcodein keessan lockidha jechuudha. Security'n keessan imoon keessan lockidha. Kanaafiyyuu namni kamiyyuu imo keessan hakkachuu hin danda'u illee akkanumallee dhageeffate kan koo lock taa'aa jechuudha. So haala kanaa itti fayyadamuu dandeessan. Ammas al tokkoof duubatti erga deebitanii booda dakanatti sadaffaa irratti kan laalu login protection ka jedhudha. Isa kanarratti illee kilik gootanii faayidaa addaa qaba inni kun illee jechuudha. Inni kun faayidaan inni qabu login protectionidha. Namni biraa gara imo keessan hakkachuudhaaf yookaan immoo hatuudhaaf yeroo yaadutti namni sun akka gonkumayyuu akka kan goone kan isin tajaajiludha. Akka inni hinanne jechuudha. Yoo hinatallee jedhe asirratti meeseejiin isin dhaqqaba jechuudha imo keessan irratti. Namni ebalu jedhamu kun yookaan immoo bilbilli ebalu jedhamu bilbila maqaa waamee Samsung yoo ta'e Samsung, Hawii yoo ta'e Hawii, bilbilli Hawii sun koodii isaa wajjin nama kanaatu isin hakki isin godhuudhaaf yookaan isin xalafuudhaaf yaalii taasisareedha. Isin beeksisa kanas immoo maalidha namni kamiyyuu heeyyama keessaniin alatti isa kana on yoo godhatan jechuudha. Protection keessan egaa on yoo godhatan login protection keessan eenyumtiyyuu haaki isin gochuu hin danda'u. So kanaafiyyuu basic protection ka jettu kana two step verification baay'een keessan beektanii email irratti karaa adda addaatti irratti isin barsiisee jira. Isa kana on gootan jechuudha. Asirratti dhuftanii on gootanii ergasii immoo okay ka jettu kanarra kilik gochuudhaan enable godhatan jechuudha. Enable godhatan ergasii basic protection enabled ta'ee jira. Egaa Samsung keessanii alatti kan asirratti argamu kanaan alatti namni kamiyyuu gara bilbila keessaniitti yookaan seenu ta'e haggachuu hin danda'u jechuudha. Egaa settingiiwwan kunniin sadeenuu faayidaa mataa isaanii qaban jedhee jira. Egaa inni biraa immoo dhageeffata kan koo check out personalized security and privacy ka jedhu irratti view ka jettu ni argamte asirratti. Isa kanallee wanta kana sirreeffachuun murteessaadha. Asirra kilik gochuudhaan akkuma duraan dursee isiniif ibsee namoonni kamiyyuu akka screenshot isin goone yeroo isin viidiyoodhaan wajjin haasoftan jechuudha. Akkanumallee sagaleedhaan yeroo isin waliin haasoftan viidiyoodhaan waliin haasoftan akka record isin goone isa kana lock screenshot for calls ka jettu kanarra kilik gochuudhaan ergasii ishee duratti isinitti hime kana on godhadha. Inni isheen kun murteessaadha jechuudha. Dhageeffata kan koo ergasii immoo lock profile keessanillee on godhachuu dandeessan akkanumallee profile keessanii namni kamiyyuu akka hin fudhanne on godhachuu dandeessan jechuudha. Namni kamiyyuu profile picture keessan akka hin buufanne enable gootanii isa kana haala kanaan sirreeffachuu dandeessanii. Egaa kana fakkaata jechuudha. Imo irratti wantoota kanneen yoo sirreeffattan keessattuu chat and privacy ka jedhu kana irratti dhageeffata kan koo of eeggannoo murteessaadha. Block godhaadha. Namni kamiyyuu yeroo viidiyoodhaan wajjin haasoftan akka isin waraamne jechuudha. Imo keessan irratti viidiyoodhaan yeroo waliin haasoftan akka application adda addaatti fayyadamee viidiyoodhaan isin waraamne. Keessattuu jaalala keessatti wantoota baay'eetu mudata waan
waan ta'eef irraa fayyadamaadha. Keessattuu ijoolleen durbaa asirratti rakkoon akkanaa kun isinirraa dhaqaba waan ta'eef irraa akka fayyadamtan abdiin qaba. Egaa settingiiwwan kanneen illee haala kanaan itti fayyadamaadha. Bal'inaan immoo waa'ee immoo kanaan dura illee kan isin barsiisee jira irraa fayyadamaadha. Egaa imoodhaan kan wal qabate kana fakkaata barnoonni kan koo kanarraa asirratti xumuree jira wantoota kanneen sadeen sirreeffachuudhaan fa imoon keessan akka hin xalafamne gootanii lammaffaa immoo privacy keessan yookaan immoo eenyummaa keessan akka eegamu gootanii viidiyoodhaan namni akka isin waraabne akkasumas sagalee keessan illee screenshot illee akka goone gochuudhaa fi screenshot yeroo jedhu sistemni mataa isaatu nu dhorka waan ta'eef sagalee waraabuu hin danda'u screenshot gochuu hin danda'u jechuudha. So kanaafiyyuu haala kanaan itti fayyadamaadha isin jechuu barbaada. Barnoota kan koo kanarraa asirratti xumuree jira akka irraa fayyadamtan abdiin qaba. Warroonni YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe like share gochuun irraanfatinaadha. Yeroo biraa barnoota biraatti walitti deebina. Horaa bulaa.